Irraas keessa jira. Dhiyoo tana social media algadda qaraa turreemi. Social media sana haa islaameessinutu. Ijoollee Zoomii, ijoollee Imo, fuula keessan dura taa'ee magaalaa cimtuu biyya Arabaa Doohaa kanarraa galatoomaa jechuun barbaada. Amma fuula keessan dura taa'ee. Ani hedduun beekullee beeku. Waa kootu irra nu mul'adhu, eeyba qabnaa naan jedhanii, an lakkii, warra lafaati jee jalaa didaa ture. Warra lafaati igiranyaan ayyar haydaallam amma galee miskiina amma galee ani humna qilleensatiimi, humna lafaati jee jalaa dide. Amma galee ammoo akka warri Imo baay'een jiru. Warri Zoomii baay'een Quraana qaraa'isu, ka ilmis qaraa'isu akka jiru beeka. Har'a magaalaa Doohaa teenyee galatoomaa jara saniin jechuu barbaada. Akka abbaa tokkotti. Warra achirra baratelleen galatoomaa, warra barsiiselleen galatoomaa jira. Akka gaarii waan san dogoggorarraa eega, nama hedduu isin jala jira. Nama hedduu jala jira. Nama waan san diiguu fedhuutu jira. Dargaggeessaa jira, ka maddachiin garaan galteetu jira. Tarafa dubra Quraana qaraasifne jedhanii wali qabanii janaajjanan jedhan duuba. Akkasi jira beek. Aniin argee beek, waan argee isinii himaa beek. Yoo qaraasisullee dadhabdan, warra kolaasu san hin ta'ina hadaraati. Darasichuma miskiina san kaachii waa qaraayu sanii sagalee faa hatanii, eessa dhabamte, maaliif qaraatirraa hafte isaa jiru. Nolaa dalagaa isaanii jedhe. Qoyaan kana dhibe harka qabatee ka ala kana yaa'u, ka manaan galatu, ammasii galee sun odoon komatamin, miskiinni qilleensa irraa qaraayu sun maaliif komatame yoo? Ni huna agarree miskiinni suni. Tooftaadha. Tooftaa akka sagaleen Qur'aanaa ittiin dubbatamne. Yoo wanni amantii jedhamu akka hin calaqqifamne nama fedhuutu waan san kolaasuu barbaada. Isaanilleen ammoo uf eeguu qaban. Namaatu isaan jala jira, akka gaariitti uf eeggannaan. በጥንቃቄ masii galee miskiina masii galee. Uf eeggachaa deemuu qaban isaan, ustaaza namni jedhame hundi akka gaariitti uf eeguu qaba. Yoo as keessa jiraatanis akka gaariitti uf eega. Yoo bakka biroo jiraate, nama akka مسترق السمع jedhanii sheeyxaanni dubbii hatutti haasawa keessan hatuu deemuu jira. Mataa dhaabdanii bat jallu. Ammoo galatooma, meeshaa namni irratti jallatu, ta namni irratti dogoggoru, ta namni nagayaalleen irratti badu, ka namni aqiidaa qabu aqiidaa irra dhabu san hoggaa dirree barnootaa gootan haa galatooman jechuu barbaadu. Warri achirra qara'elleen haa galatooman. Nama hedduu Quraana fixee eebbisaa turan haa galatooman isaanilleen. Isin keessallee jiraachuun mala. Haa galatoomu ka qara'ees, haa galatoomu ka qaraa'isees. Qaraatiin har'a karaa tokko qofaame, karaa hedduudhaan waa barachuu dandeenya. Haga dandahametti walis siin'ee tokkummaa ta'uu haa humna. Amma isin namni as jirtan kun amma irra baay'een keessanii gosuma afaan ammaan haasa'uu tanaami. Ee, bara dhugumaan baana bara. Amma namni mana kana keessa jiru kun isin akkasumaami irra hedduun keessan. Akkas. Gizee garii sabboonummaa jennee mukni nuti hin ciniinin, dhagaan nuti garan galchin ni jira. Mee dhuguma isinitti himame hin duutani. Ni jira? Hin jiru. Hayyee, duba sabboonummaan tokkummaa keenya asitti eeguu dadhabde. Nama sii gala. Wal jidduutti numa kana. Namni biroo sabboonummaan anaa fi isin tokko. Akka isin na kabajjan godhuu dadhabde. Ana akkan rahmata isinii godhu godhuu dadhabde. Ummata guddaa sana akkam goote? Maal gootifiyu? Laal, wanni nuti afaaniin haasoynuu fi wanni qabatamaan lafatti dalaynu faallan ansiin jiru kanatu. Namni manaa gad tolan jedhan, Oromoon akkana jetti. Manaa gad tola namni, alan tolu namni, manaa tola. Saahiba keettu tolina kee arguu qaba dura. Saahiba wajji hojjettu, ka mana wajji galtu tolina kee arguu qaba. Jaartii teetu tolina kee arguu qaba. Jaarsa keetu tolina kee arguu qaba. Ilmaan keetu tolina kee arguu qaba. San booda tolinni oolla gabbaya. Ala tolanii mana keessa baduun ta'u. Saahibatti jallatanii aluma qofa reeduun hin ta'u. Hariiroon amma nuufi isin jidduu jirtu, yoo akka hawaasatti nu jidduu jirtu, hawaasoo jaalalaa, ta kabajaa, ta islaamummaa, ta ootaa fi dhalootaa, ta lammummaa akkasii beek. Akka ummatatti nuti ummata tokko, akka saba tokko, akka islaamummatti diin tokko. Maali mee maali maali rakkoon? Rizqii Rabbi isinii haa kennu tokko tokkoo keessan. Nu keessaa namni gariin harki isaa wayyaawee waa argatuutu mala. Gariin ammoo ka ijji wade'aaf. Amma sii galee ta'uutu mala. Kun hundi waliin ceena taabba tana wal qabannee taabba tana baana. Hundi namaatu ni argata inshaa Allah. Wal hin xalafnu, wal hin sakaallu. Waa gad deebisuun nama hin dhibu, ol kaasuun nama dhiba. Tuuta wayii jira ta abaarsa abaarsa gootu. Namni keenya waan itti dogoggore abaari yoo jedhan daqiiqaa takka gad dachaasuu fedha. Ol baasi yoo jedhan ol baasuu hin danda'u. Nasi Rabbi wal nu haa qixxeessuu jee. Ahaa. Namuma nu duraa ol mumul'ate kana barnootaan mul'atus, beekomsaan mul'atus, horiin mul'atus Rabbi gad deebisee wal nu haa qixxeessuu jee bara. Saboo badala akkana jeettu nutii kufe kana ol nu fuudhee jara saniin nu qixxeessee yoo jedhan du'aayin hin taatu? Maal jettan? Du'aayin akkana yoo godhan hin taatu? Nama namni gadii waan gadii malee yaadu beek gad dachaasee wal nu haa qixxeessu jedhe. Akkanaa beeki dilama ni biraa magaalaa gubbaa kashlabbaa'ee taa'u kana mee du'aayin inni itti godhu itti sigi dhaggeeffadhu mee. Aboo abbaan dukkaanaa kuni garaa nu jabaatee daabbollee nu dhoorkatee mee boo Rabbi wal nu haa garsiisu boo gassee deebisee wal nu haa garsiisu jedhe. Akkasii beek. Wama sanii nu keessa jiraa beek. Nama tokko tokkoo nu keessaa ol bahe yoo jiraate Rabbi haa guddisu. Maa ustad? Aamin jettan moo lamiin jettan? Hattuu abaarra jee tokko wadaaja keessatti mirqaanee abaare jedhe Rabbi isii haa qabu. Rabbi isii haa dhabamsiisu. Rabbi maarroo aamin. Aamin jaa wadaajni tokko immoo lamiin lamiin jaa duuba. As keessa inni warra hatu sanii beeke garee hattuuti. Lamiin jaa bara. Haa dha'u hogga inni je aamin lamiin jaa inni. Amma isin lamiin jettan moo aamin jettan? Isinumarraa dhugaadha? Nama nu keessaa guddate Rabbi ol haa fuudhu. Ka nu keessaa kufellee jala ol nu haa fuudhu. Ka nu keessaa bare Rabbi nu haa cimsu. Kan barinillee nu haa barsiisu. Ka mootome nu haa cimsu. Kan mootomin nu haa mootomsu. Akkanaa beeki du'aayin. Magaalaa qaalawee jennaan Rabbi nu haa rakishisu jedhanii du'aayi nu godhii jedhan an khaxiibeen ture. Miskiina sheekha wanni hundi qaaloyte mee Rabbi gad nu haa deebisu du'aayi godhi kolkolo hin godhu jeen tanaan. Hin godhu gad. Du'aa wanni du'aayin itti godhuu deemu kun dayma ummata keenyaa, dhadhaa isaanii, qamadii isaanii, loon isaanii, re'ee isaaniiti kan inni an gad deebisi jee kadhadhu kun waan magaalatii mii beeku. Maraataan du'aa'ii kanaa godhaan? Hin godhuu jeen. Maali sheekh? Rabbiin nu waa nuu kennee jala ol nu guddisee warra bitatu nu haa godhu je'a malee warra san gad haa deebisu afaanuma kiyyaan hin jiru jedhe. Maa deebi'a silaa gad? Qarshii 10n kiiloo daymaa qarshii 20n bitaa turtanii umrii silaa 20sti bittaa ammas? Eessa jira kitaabni kanaa duniyarra? Qaala'uu qaba daymi sunis. Falli maali? Yaa Rabbi na guddisii na bitachiisii. Amma sii galee waa nu kenni warra bitatu nu godhi jette malee du'aayin gariin faallaa beeki hin taatu du'aayii kanallee aamin hin jiru beeki ani. Meeshaa ijaarsaa biratti meeshaa ijaarsaa. Jala nu guddisi nu dhaqqabachiisi warra bitatu nu godhi ja'an malee gad dachaasi nama ol ka'e gad dachaasi xaafii gad deebisi qamadii gad deebisi maaliif gad deebiti? Maaliif gad deebite? Yoo feetan simintoo fi sibiila abaaraa yoo feetan. Amma sii galee ammoo qamadii fi dhadhaa fi dammi maa gad deebi'a? Takkaa qaalittuu gurguramee hin beeku maa deebi'a? Haa gurguramu. Lukkuu fi killee killeen takka biyya tam jirtii amma rabbo tokkichaaf beekaa beeku. Haa yaatu yoo fedhe killuma san dhiifna malee rakisheessi hin jennu afaan keenya. Asii galee nama guddate rabbi nu haa guddisu. Kan baratin nuu haa barsiisu. Kan horiin nuu haa horsiisu. Xiqqaa nuu haa guddisu. Guddaa umrii nuu haa dheeresu. Towfiiqa Rabbi nuu haa kennu. Waa'ee ummataa keessaahuu waan ummata laalchisan dogoggorri mataa ufirratti dogoggoran dogoggora laafaadha. Dogoggorri nama dhunfarratti dogoggoranilleen dogoggora laafaa. Dogoggorri ummatarratti dogoggoran ammoo dogoggora hamaa beeki. Ummata irratti waan an jiru ni beekta? Waa'ee ummataa, waa'ee hawaasaa. Dogoggorri yakki ati waa'ee hawaasaa keessatti dalaydu yakka dhiifama hin qabne Rabbi biratti. Eenyu dhiifama gaafata? Amma misaali maa hawaasa kanatti an amma yoo isin kana waa isin godhe Rabbi natti hin fedhini mee eessattiin tokko tokkoo keessan argee dhiifama isin gaafadhaan? Maal jettan? Eessattiin argee isin gaafadhaan jee? Hin jiru. Guyyuma dooseen fuula Rabbi banamtu yoo ta'e malee. Waan hawaasaa akka gaariitti irraa of eegaa. Yoo gargaaruu dandeessee sirraa gad fuute gargaari. Yoo dadhabde immoo afaan kee ziibbaa. Wasiyyaa sii dhaamaa beeki an. An nama hawaasaatii beeki. Umrii tiyya ama 19 irraa kaasee an nama hawaasaati. Akkasi beeki. Gaafa ganda jirullee mata qaroo jedhanii dargaggeessa amiira dargaggeessaa anaa umrii tiyya ama 17 amiira dargaggeessaa dargaggeessa gandaa. Afaan Oromoo kun sii galaa? Hawaasa qaceellotti beeka jechuu kiyya waan an siin jiru. Hawaasa tajaajiluu yoo dandeesse, warra tajaajilu wajji tajaajiluu yoo dandeesse, maashaa Allah wanni akkasii hin jiru. Yoo dadhabde hoo, gargaaruu dadhabdu hin balleessin. Isinii galaa waan jiru kana. Abbaan isin bira jiru tiyyi tana qabadhaa qajeellotti. Adeerri isin wajjin jiru, abbaan isin wajjin jiru. Abbaan keessan amma eenyu? Abbaa hawaasaa naan jette ijoolleen akkasuma kana baabaa naan jedhan baabaa san jabeessaa isinilleen. Miskiina. Sheekha jechuudha irra baabaa san irra sheekha ni utaali amma dura baabaan kun na sattaruu deemaa oolee anni oolee abbaa namaati amma sii galee amma isin abbaa isin dura taa'ee waa isinii dhaamu ni qabdanii ammaas yoo jara kana ta'e malee hin jiru bar abbaan biyya jira adeerri biyya jira adeerri ana. Abbaanis ana, akaakoonis ana. Yoo tiyya tun si miliiyxe bakka ati irraa fuutu ni jabaataa beeki. Ani jara san wakkaleeti beeki. Ulamaa'ota biyya jiru san wakkaleeti. Mal sii galee? Waliin taanee, wajji taanee, wal taanee hawaasa keenya haa jiraachifnu. Osoo mataa namni muraasni nu keessaa mataa wali qabatuun qabatee hawaasummaa uumtanii community illee irra cichitanii hawaasummaa tana harkaa qabaatuu baattanii har'a akkanatti wal ni geenyaa? Maal jettan? Bar kun waan qabatamaa bar. Akkuma facaaneen magaalaa keessatti yoo hafne walitti mataa qabatuu baannee wal hoogganuu fi waliin deemuun jiraatuu baate akki amma dhiyoo tana mul'atu kun ni jiraa? Maal jettan? Hin jiru. Waan kana tiiysuun dirqama eenyuti? Dirqama keenya. Biyyan an dhaqaa turerraa hawaasaatu doolaara tokkicha qaburraa ka'ee abba 10 qabu, 20 qabu, 100 qabu walitti buusee sheekkotiin akka biyyarraa dhuftu tikeeta isaa danda'ee, huteela nama sanii danda'ee biyyarraa sheekha san ka fidu hawaasuma keenya ka akka keessanii dalagatu kana. Biyyan an dhaqaa ture hunda si. Isaan waliin walitti dhufne Ameerikatti. Akka itti dhufan immoo hin beeku ta isaanii an ta tiyyaati baana. Hawaasni sun ufumaa waan qabu waliif fidee sheekha 4 fi 5, 3 fi 4 biyyarraa biyyoota adda addarraa waliif fidee nyaataa dhugii isaatii fi jiruu isaa danda'ee isaantu akkas godhe. Numa beektanii mee kana? Hogguma foormii takka takkaa jira ta guutan. Barsiisuuf deema yoggaa naan jee maaltu irra jira ni beektaa? Meeqa sii kafalanii jechuu jira duuba. Foormii qabaa beek. Li'annahu naa hooqillee yoo jette biyya jaratti sintitti kafalaallee jechuu jira duuba. Akkasii beek bilaash bilaash waan jedhan gurrumatu dhageenya jarri beek. Bilaash waan jedhan. Fi sabiilillaa namni qabu eenyu? Nuyi. Jarri bilaash waan jedhan hin dhageenye. Firraan nin dirqame gabaa gaafa garii humaa naan kafala yoo jame gayru maaquul kun deemuu dhabuun kiyyallee ni malatu. Doolaara 1000 faa naa kafalan jeen itti guutaa ture harka kiyya. Waan barsiiftu kanarratti maaltu sii kafalamaa jan lecture kan kafalamne keessa jira duniyaa gubbaa. Isin manaama jirtanii bar. Barsiisni koon leenjii namtichi deemee barsiisa kennu kun meeqan sii kafalama hoggaa jedhan humaa naan kafalaman jechuun akkamitti yoo jedhame ganaan kana karaa isaan namtichi. Akkanaa ani fi sabiilillaa shari'aatiyyaan na ajaje eenyu khuxbaa kana eenyu narraa kafala kana. Ee doolaara 1000 naa kafalan jeen guute. Ifaajee isa warri ifaaje sun humna fiitiin waan qaburraa baasee ifaaje. Kan amma warri nu dura biyya tana dhufaa ture. Da'waa godhuuf namoonni hedduun dhufaa ture. Ammoo har'a an jiru kun isin kana kiisha maallaqa walitti buusee na fide isin. Maa ustaaz? Tuuta jihaa takka ta waan kanarra nu gargaartee jira. Akkana hogganaame akkasii beek. Izan amma ni'imaan kun ni'imaa laafaadha. Odoo nuti mataa walitti qabannee tuuta taanee jiraatuu baannee facaanee akkuma jirrutti Akkamiin nu gargaara namni? Akka itti nama gargaaran hin jiru beek, akka itti wal gargaarulleen hin jiru, akka itti walitti dhufnulleen hin jiru. Walitti dhufiinsa kana naa tiiysaa. Dogoggorillee yoo keessa jiraate obsaa, bishaan irra dhugaa, baradoo godhaadhaa bishaan qabbaneessaa. Asii galee irra dhugaa. Hawaasni kanumaatu hawaasa. Ganaa malaayikaa samii hin finnu nuti. Malaayikaa fiduun hin taatu. Hawaasni nuti qabnu isin kanaatu hawaasa. Nuufi isintu waliin hawaasa. Hawaasa bareedaa nagayaa qofa bakki irraa finnus hin jiru. Sheekkotii nagayaa qofas bakki irraa finnu hin jiru. Katabinaa si himaa kana. Jarri sorry, I'm sorry. Sheekkotii akka narra hin laalleef hin jee. Sheekuma nagayaa bishaan lagaa kana akka malaayikota Rabbii kana. Malaayikota kana eessaa finna? Malaku Jibriil barbaaddadhaa yoo akkas feetan. Kana moo gara nama jarri kunis. Nama jarri kunis hundi isaanii sheekotiin tun nama. Dogoggorri jiraachuu mala, dogoggorullee ni mala. Masii galaa qadiyyaa ummataa, waa'ee ummataa qaceellotti tiisaa maslahaa ummataa. Qissaa tokkicha kana isin himee xumura. Gaafa gadaa Usmaan bin Affaan hajjii godhan. Minatti yeroo Mina halkan 3 Mina bulan kana salaata rakaa 2 salaatan Mina kana. Rakaa 2 2 salaatama. Zuhriin, Asriin, Ishaa'iin. Jam'illee walitti hin godhamu. Yeruma isaa eeganii rakaa 2 2 salaatan. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam gadaa isaanii rakaa 2 salaatan. Gadaa Abbaa Bakrii dhufe 2 salaata. Gadaa Umarii dhufe 2 salaata. Gadaa Usmaan gama duraatu dhufe 2 salaate. Gadaa isaa gama walakkaa yoo gama boodaa kanatti Usmaan hajjii takka irratti salaata Minaa kana rakaa 4 godhe. Amma dubbii jijjiiramte moo hin jijjiiramne? Wanni beekame maali? Minatti salaanni Minaatti wanni beekame maali? Rakaa 2. Usmaan ati egaa ta'wiila qissaa adda addaa san keessa seenuu hin fedhu, maaliif akkas godhe ka ju'u 4 godhe. 4 godhuun kun sahaabaa dhibe tokko. Dachiin garaan galte sahaabaan ulamaa'ii jira, ulamaa'ii sahaabaa ciccimaa jira bakka. Maaltu nu mudate jedhan, akkam nu wayya jedhan. Abdallah ibn Mas'ud fa Abdurrahman bin Awf fa sahaabaa ciccimaatu jira waan kana. Sahaabaa aan kursumarran taa'in malee warra kursirra taa'u kanarra jabaatu jira. Abdallah ibn Mas'ud irraa tokko sheekha sahaabaa cimaa irraa Nabi sallallahu alaihi wasallam iqra'ul Qur'aana min ibni ummi abdiin jedhanii Nabi akeekan sallallahu alaihi wasallam. Qur'aana qara'uu namni feeta ilma haadha abdii kanarraa qara'aa jedhe. Ilmi haadha abdii kun eenyu? Abdallah ibn Mas'ud kana. Suuraa 70n afaan Nabi irraa fuudhe jedhe sallallahu alaihi wasallam. Suuraa 114 irraa 70 afaanuma isaaniirraa hin fuudhe jedhe. Kanaa jira. Sahaabaa ciccimaa namni isaanirraa tarkaanfachuu hin dandeenye. Garee qaba. Isa wajjin hajjii goote. Rakaa 2 salaate inninis ofirraa garee sanii. Har'a ree sheeytichi guddaan kun waan beekamaa san dhiisee rakaa 2 salaatuun darasootaaf gaafii ta'e. Amma sii galee mallattoo gaafii ta'e. Maaliif waan beekame san dhiiftanii rakaa 2 salaattanii jedhaniin. Sallaytu bi ashaabii arba'an jee bar. Maaliif gootanii jedhaniin. Al-khilaafu sharrun jedhe. Wannin godheef khilaafni badaadha jedhe. Sheikh Abdallah ibn Mas'ud Usmaan kallafe jechuun mina sanii yoo dhagayame ummanni Islaamaa adda fottoqata. Abdallah nama laafaa miti. Isaa fi namni isa fakkaatu Usmaan faalleeysan, Amiir al-Mu'miniin faalleeysaniit ka inni rakaa 2 salaate 4 salaatan jechuun kun Islaama adda fottoysan. Waan beekan ta itti amanan tokkummaa ummataa eeguu jecha dhiisan. Haalli kun amala keenya ta'uu qaba tokko tokkoo keenya. Isin hundi nama waa beeku. Ani an bar isinin beeka baran. Isin kuni carraa dhabdan malee nama godina hunda godina tokko tokko biyya teenyaa san bulchu irraa beeki isin. Nama waa beekutu isin beeka. Yoo namni gowwaan jiraatee kan waan beeyne isin se'e malee an akkasii miti. Nama jajjabaa waan an amma haasa'u kana bareechee dabarsuu danda'u akka isin keessa jirutti amana. Waan an jiru kun immoo isin dhiba jee natti hin mul'atu. Akka gaariitti wajji jireenya ummataa, tokkummaa ummataa eeguun asitti dirqama ta'a. Ganallee hogga bakka biroo dabarte tanumaa si jala deema. Hawaasummaa asi ijaaruu bartanna bakka deemtu hundatti ni ijaarta. Bakka hundatti ni hooggantalle, ni jiraachiftalle, ummata gargaarta. Ummata kana gargaaruun ammoo diini. Wata'aawanuu alal birri wattaqwaa. Walaa ta'aawanuu 'alal ithmi wal 'udwaan. Hanganuman isiniin je'uu barbaada. Dubbiitu xiqqoo naan deeme, amma yoo asitti jalaa hafe malee dheerachullee sodaadha hanganaa olillee. Akka nama tokkotti, akka nama abbaa tokko ka biyyaa dhufetti, akka sheekalleeme, akka sheekallee haa ta'uu haa baatu, akka nama abbaa tokko ka biyyaa dhufe, akka nama keessummaa tokkotti irra deebi'ee galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Qophii tana namni bareeche, warri itti laffa'e, viizaa qofa naa arguudhaaf hangam takka tuutti akka laffaate naa himanii turan. Yeroo dheeraa gaafate viizaa arguun. Akkasuman laffa'amee haa argamulleedha, namni arra teeysoo tana bareeche isini. Akkasi beekaa. Waladdaallii aaminiin maraachamee tokko tuti yaa aamin jaa jee namtichi imaamni salaachisee maraatan tokko as bira jira. Hogga inni waladdaalliin jee mee tokko aamin jaa jeen. Waladdaalliinii aaminiin maraache jee. Tokko jennaan namni cal. Eessa jira namni lubbuun feene wayi jira? Maraatan nama dhiisu. Wanni aaminii tana bareeche eenyu? Konferensii tana namni bareeche akka gaarii godhe wareegama tokko tokkoon keessan kafaltani ture. Yeroo teessan, dadhabbii teessan dhiiftanii waan kanarratti baatan, ani akka nama Amiin Ibroo tokkotti galatoomaa isiniin irra deddeebi'ee galatoomaa isinii jechuu barbaada. Ganallee fuula dura haalli kun haa isinitti baru. Maal jettan? Haa isinitti baru. Amala keessan haa ta'u. Lammii tiyya akkanatti hin beekaan. Nama dhabame jechuun nama bakka isa fakkaattuu dhabame jechuudha. Nama dhabame jechuun nama du'e jechuun nama waan isa nama waan bakka isa fakkaattuu dhabamuun du'e malee ka awwaalamee miti. Nama du'e jechuun nama waan isa fakkaatu dalagurraa du'e. Nama santu du'aa jedhama. Nama fagaate jechuun nama bakka isa fakkaatturraa fagaate. Waan isa laalchisurraa fagaatetu fagaataa jedhama. Nu laalchisa wanni hawaasa keenyaa walitti dhufnee caayaa tokko jala teenyee waa dhaggeeffatuun kuni, ani akka nama tokkotti kabajaa isinii qaba, ulfina isinii qaba. Wanni Rabbii kiyyarraa kadhadhu, Rabbi milkiidhaan hanga jiruu duniyaa tanarra jirtan Rabbi milkiin isin haa jiraachisu. Ni imaltanii, ni deemtanii, wayiif deemtanii. Rabbiin ni beeka waan deemtaniif sani. Rabbi nutillee wal beeyna, anillee ni beeka. Namni waan fooyyee takka argatuuf, jiruu takka jirjiiruuf malee, wanni biroo amma biyyoonni barahaan tun waa lafa ati itti guddatte irra bareeddetii miti. Rabbi rizqiin isin haa galchu. Iimaanaan isin haa galchu. Iimaana keessan Rabbi isinii haa tiiysu. Rabbi dallawa isinitti haa jaaru. Hoggaa fedhe dallawa nagayaan nama ijaara. Dallawa nagayaa, dallawa milkii Rabbi isinitti haa jaaru. Diin isinii haa tiiysu. Duniyallee isinii haa bareechu. Wajji jireenya kana, wajji jireenyi wanni akka isa bareedu hin jiru. Wajji jireenya kana Rabbi isinii haa bareechu. Obboleeyyummaa Islaamummaa, wal jaalala Islaamummaa tana Rabbi isin haa cimsu. Hulaa rizqii isin amma ni cufamtee jedha namni gariini. Hin cufamtu hulaan bar Rabbi, hulaa bar habanu namaami bar. Hulaa rizqii habanu Allaha bar. Akkamitti, eessatti, san isumaaf dhiifna. Amma sii galaa? Eessatti naa banaa? San laal, gaafa shooshaalistii san amraachii waan jedhu tokko namni arge ni jira. Warri amraachii ooyiruu wali qotu tokko ooyiruu namaa hunda walitti deebisanii qotan hin agarre ati. Moo ati biyyumaa hin jirtu. Zabana sanii soomana ganda tokko dhani, qissaan kun dirquma na afaan dhufe. Namni nuti wajji teenye kun manguddoo muraasa takka ooyiruun isaanii hundi fudhamtee walitti diriirsanii qotanii daangaa jidduu diiganii amraach waliin qotan. Rabbi waan tana nurraa haa kaasuu jenne, gaa du'aayiin gaa dalagaa teenya beeyta. Wama akkasi dachii Rabbii qabate san yaa Rabbi nurraa kaasii jenne du'aayii goone, gaa soomana mirqaanne. Jaarsi tokko nu bira taa'a. Allah yaa ilma kiyya naan jee. Kana jara Rabbii wajji jira, of hin dirqinii dhiisi naan jee. Jechuun yaasii jechuudha. Dhugumaan garaa murate beeka, dubbisan dubbii hamtuudha. Warri gaafa san dhaqqabe ni beeka wanni sun akka itti hamtuu taate. Jara kana Rabbiitu wajji jira. Yaa abbaa kiyya, jarri hin dandayamu, du'aa'iin godha jetteef hin cinqinii dhiisi, yaa ilma kiyyaa naan je'e. Anilleen baraaruma gaafa sanii. Wallaahi dubbiin isaa qalbii nu cabsee, yaa adeeroo, akkasii miti, wanni Rabbiin dadhabe hin jirtu. Rabbiin waa hundarra dandayaadha. Haala amma nutti akkana jabaate kana jirjiiruu dandaya Rabbiin keenyaa je'een. Itti hin falamu je'eetuma na jalaa use malee narraa hin fudhanne du. Wallaahi amata yeroo akkasii amraachiin diigamte du. Edaa isii xarafarra jirtu nuti haasa'u jirra. Isii dhumate. Isii waa'ee isii dhume. Diigamtee magaazina duraan meeshaa itti guuruudhaaf jaarratan qorqoorroo wal saamanii adda hiratan gabareen. Diiganii harka fiite. Eenyu ka waa jaaru? Allaah. Ka hulaa rizqii banu eenyu? Allaah. Ka hulaa cufulleen, ka qaaleysu Allaah, ka rakisheessulleen Allaah. Wanni takka baalli mukaa tokko, magaalaa tana muka jiru baalli tokko beekkomsa Rabbiitii alatti baalli tokko hin buutu. Asii galee? Wamaa tasquxu min waraqatin illaa ya'lamuhaa. Kanaafuu hulaa rizqii tana akkamitti banaa tana Rabbumaa dhiisaa isin. Amma isinii galee dalagaa teenyaa miti tun. Eessatti nuu banallee Rabbumaa dhiisaa tun. Eessa bakki Rabbi itti rizqii tana naa banuu taa'u eessatti naa bana. Dooguma moo bakka birooti moo eessan naa bana? Yaa Rabbi, hulaa nuu banii qofa. Rabbi nuu haa banu. Waan garaa na nyaate irraa yoo jiraate waan kana duuba. Humna hujiidhaa tana, humna akkana jirtu tana, humna niyyaa qabdu, humna hamilee qabdu tana, hamileen sii tuqaminii Rabbi hujii isinii haa godhu. Iimaana isinii haa tiiysu. Hujii bareedduu ufillee fayyadattanii namallee fayyadan Rabbi tokko tokkoo keessan harka haa kaa'u. 2025n jaraa kun amata dooseen teessan itti haaroyoomtu Rabbi isinii haa taasisu. Lakkaawa, asumarraa kaasaa, hin shakkinaa waa takka. Guyyaa 5 Rabbi bira waa kaayattan, guyyaa laafaa miti guyyaan kuni. Asirraa kaasaa lakkaawaa, hin dogoggorinaa, dubbii fi moluu yeroo nama miliixxe hin argan jedhan duuba. Nama garii dubbiin miliqaa beeka. Dubbiin miliqa. Akka dubbii isin hin miliqne irra deddeebi'aa beeka yaada. Guyyaan kuni, waltajjiin tuni, wanni walgayii tana duraatii fi walgayii tana boodaa tokkoo miti. Akkasin beekaa. Waan gaarii isin hojjettantu waan ajaa'ibaati yeroo kana keessatti. Tun inshaa Allah jiruu fi jireenya keenya fi diinii fi diinagdee keenya irratti jijjiirama fiddi inshaa Allah. Akka biyya tanatti jechuudha. Rabbi isinii haa tolchu. Rabbi isinii haa tolchu. Rabbi isinii haa bareechu. Diiniin isin haa bareechu. Diinagdeen isin haa bareechu. Duniyaan isin haa bareechu. Hawaasummaan isin haa bareechu. Ibaadaa akka hafuura baafatanitti laaftuu isinii haa godhu. Amaanaa ibaadaa Rabbi isinirratti haa jabeessu. Waan bareeddun isin haa galchu. Waan bareeddun isin haa qubsiisu. Jazaakumullahu khayran. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Dhiifama, xiqqoo isinit dheeresse.